Yaa Rabbi, mucaa fedhii sikke ija kana fedhii ziyaadaatti naa bane. Yaa Rabbii kiyya, muka mixirra fannise fedhiidha. Yaa Rabbii kiyya, fedhii maa yaa obboleessa kiyya, fedhii naasoo jiraan biyya naasoo jira. Rabbii keessaadhu. Yaa Rabbi, ijoollee warra TikTok tana marraftan har'a afaan isii qabee walitti. Yaa Rabbi, anumni keessan, yaa Rabbii kiyya, sii tuchis kuma qaba, sii asis kuma qaba. Ni dandeessa afaan walitti qabee. Yaa Rabbii kiyya, namna isaanii qabu ta'ee afaan nyaadhee garaan qabu namaan dalagadha. Yaa Rabbii kiyya. Akkatti jira, warri biyya jirullee narraa baratu jechuuf. Amma mee fedhiin haala kamiin fakkaata? Mee Rabbii isa uuma san. Yaa mucaa, kasala minaan jiru, salaama Rabbi si haa baasu. Addunyaa akhiratti biddaan wal argin, wallahi salaama Rabbi si haa baasu yaa nama dhiira kiyya. Rabbi sin dulloomsin. Rabbi sin dulloomsin wallahi. Ayi Waaqayyo. Yaa Rabbi, narraa dhabama warri takka. Yaa Rabbi, dandeessa afaan isaanii irraa cancale. Aboo, soomanaas deemaa zanni hin badin abbolee kiyya. Gara bira irraa dhorke. Oh, no. Dhiiroo. Gisee xaxuun galachee kaate boru 2000 suuraa booda. Yaa Rabbi, Suudii kana jiru fi kan bita jiru. Tokko jimaa mi'ate. Yaa Rabbi, na galchi kuma goote godhe. An biyya tana jibbee quufe. Yaa Rabbi. An biyya tana quufe akka. Alhamdulillah gochuu. Haa jettu, isin ni dhiqatti, isin dalaga irraa buutee amma dhiqatti. Ni bashannanti, ni hoollatti biiftuun teenya. Rabbi irraa haa jaallatu. Rizqii Rabbii rizqii si haa bal'isuuf, obboleetti tiyya. Wal lollus, wal loluu baannus, jiruu addunyaa haga xiqqarra teenya. Rabbi itti haa dabaluuf dhiqata isillee. Rizqii isillee Rabbi haa bal'isuuf. Isin akkas jettee na arrabsiteemi? Wallaahi Rabbi jiruu na caalaa Rabbi haa kennuuf. Addunyaa xiqqoo tana amata dheeraa irra jiraatan, si amata dheeraa kan jiraatan. Yoo xiqqaatte yoo 20 wayi 30 irra jiraanne, kan waafe kana caalaa ta'uu mala, haganaa gad ta'uu dandeessi. Wallaahi wanni asii waan biiftuun jette dhuftee irratti himtee, obboleettii akkan zallamu na gootuuf hin jirtu. Rizqii biiftuu Rabbi haa bal'isuuf. Rizqii isin hin yaadin Rabbi haa kennuuf. Addunyaa akhiratti illee Rabbiin haa ta'uuf. Wallaahi yoo isiin arrabsitees, maaliif isiin arrabsite je'ee ani isiin arrabsu. Sodaa isiiti osoo hin tahin, wallaahi tahin dhamma dura dogoggoree Rabbiin haa dhiisu. Rabbiin isii gataa teessisu. Akkasi. Fuullee yoo gartee huccuu findaataa kaayyattee, huccuu isii qabdu kaayyattee, gartee ishii tapha bareedaa gubbatti hin garrattu, wallaahi dhugaa keeti. Sah, dhugaa keeti. An dalagattu laa matuma kiyya laa. Mana kiyya laala sii beeku mana arabaa laala. Hoolaa fi naafi kuulli waliin qabu wallaahi. Tun dhiqataa taate, yoo tun dhiqata taate hin dhiqadhu dhugaadha. Taate ittuman jira. Huccuu tiyya dhukkooytu tanas ittuman kaayyadhee deddeebisu jira. Maallaqa tun abbaay'ee maallaqa. Riyaala Suudiiti tun. Tana baantaa tana Rabbi ganallee narra gadaa jabeessu. Gaafan galee immoo huccuu bareedduu numan kaadhaa kaa Rabbi jee. Huccuu bareedduu malee warra hin jaalanne. Biyya tanaa bahee biyya teenya san haadhaa fi abbaa kiyya kan hin jaaladhu, obboleeyyan kiyya, ijoolleen hafoo ta'uu kanneen dhiisee biyyaa baheef dalagatuufi malee huccuu bareedduu kaachuufi miti. Takka wallaahi waan ajaa'iba sitti erga Suudii dhufe kophee laastikaa tana malee kaadheen beeku laa, kophee laastikaa ni gartaa miti laa. Tana malee hin kaadhu. Na arrabsita lafaadhaan. Maallaqa ta'u. Gartee? Fuluus. No. Maallaqa kopheen tun. Fuulleen laftee mana galtee fuula kuulattee diimattee jettee yoo jette, muuziqaan hin jettu yoo jette, hin gowwoomina kiyyaa, dhiifama naa godhe. Warri mana taa'e akkasi kuullatee duusa yoo taate isaan ariifa, isaan hojii fash jechuu dandeessa. Ani gowwa intala baadiyyaati. Ani muudii warra magaalaan qabu, an warra magaalaatii miti, gowwaadha. Kana dibachuun beeku, gowwa. Gowwa naan jettus nin fudhadha, tamasgeen. Huccuma tanaanu salaata kiyya shanan hin dagadhu ammas beeki. Salaata kiyya shanan lafan kaa'u. Shanan salaata salaannaan TikTok kiyya gubbaa taphannaa kofilee kee nama tokko mufachiifne. Addunyaan munaafisa jee agarturraa fayyi maal jedhan? Addunyaan munaafisa baay'ee kiyya addunyaan dhumtu. Addunyaan dhumtu. An huccuu bareeddutti namanu. Laa ilaaha illallatti namana. Rabbiin tokkicha Muhammad ergamaa isaatti namana. Maal abbaasi? Ni dhumti, ni dhufti, ni dhumti, ni dhufti. Silaa warra qabeenya qabu bargaa dhuguma. Ilmaan warra qabeenya qabuu Makkaa Madiinaa dhufee gachiin galaan siin jee. Wallaahi laaziim. Haqa dubbanna. Miilaan taariba dhufnee warra tujjaaraati wanni numa dogoggorre. Si galte miilaan lafa tumaa dhufee wanni biyya Arabaa tana seenee ilmaan namaa silaa zaa tanatti adda qaqqabuuf maallaqa obboleeyyan kiyya. Namni harki gaheef biyyaan bahu dhugaaf itti hima. Warri manfu'aa keessa taa'ee afaan dibatee akkanatti Farhaan Baddeessaa itti kaatee harka dhiichisu san warra if hin beeyne beeka akkasitti. Amani tana fudhadhu. Wallaahi na amani. Warri Farhaan Baddeessaatiin gartee manfu'aa taa'ee akkanatti shuu biyyoo san warra if hin beeyne. Si galtee? Ani immoo kaajooti akeeka kiyya. Jireenya kiyya kan dura irraa nama waa fudhatee barnoota guddaa fudhatee mana arabaa keessa taa'ee ilmaan madaa mataa rirriguu jiru irraa Abiibi ayyuuni jechaanii sossobaa ijoollee jala deemee isaan haa nyaachisa. Kun nan xiqqeessu na guddisa malee ani jireenya namaa namu yaa obboleen kiyya. Risqiin namaa adda adda wanni ati beekuu qabdu. Risqiin teetiyyan taatu. Amani tana fudhadhu. Namni gariin amma wallaahi waan ajaa'iba sitti namni gariin namaa wal fokkora an nama namaa fokkoruu miti na amani kana boolaa shaayii gurraatti tanta wallaahi tana ta boodaa rabbi naa godhu laa. Tana ta rabbi ta boodaa naa godhu. An nama laalladheen fokkor ifteetiin deema kalaas waa hunda keessatti. Muudiin kiyya if ta'uudha kalaas. Ani ana warra kaleessa jireenyi dabreef san anaa arraat turan akkasi beektaa. Warri jireenya irra makiinaa 7 8 bobbaasu san warri arri dahaba kaatee arra daleeduuf achi nannaqatee kanatti buna namni qicees kennee fi jimaa qabee haxeeralee namni tiskadhu san anaa arraa ta'uu beeki. Daleessi sammuu tante abshir dogoggorsa. Daa hin dogoggoree obboleessa kiyya. Nama taatee jiraachuuf hin yaalin. Gaafa san kuftee ati nama taatee deemta waan taateef. Namni arraan tana si dura beekee akkanatti ati laallattu kun sii arraa ta'uu beeki. Nama hin laallatin if ta'i. Qarshii 100,000 qabaattu 100,000 keetii kanaa kana keetii kanaa keeti malee miiliyoonni abaluu keetii miti. Si gartee nama ta'uu jechuun if ta'uu jechuun tana. Jireenya akka qabdu keessa rattabadhu akka namarra jiraattu jiraadhu akka nama boru hin jiraanne jiraadhu. Maaliif nama laallatta? Maal waan taateef nama laallatta? Ati maali namaa miti? Ati nama inni nama maaliif nama laallatta? Namni biyyee abbaa isaa nyaatu. Wallaahi ani waan yeroo godhin asitti ergan gartee findaatummaa keessa kutee sakanna jee gattaa'e kana alhamdulillah yaa rabbi umrii hunda suma harkaa qaba. Yeroo waggaa 16 fi 18 20 kana waan ajaa'iba sitti ta'u findaataan ture gaafa san keessatti yoo warri si ergates aksi yoo warri gamana si ergate ati gamana deemta gaafa san. Akka meeqa jirti garuu sii mul'ate. Gurri koo isii mul'ate soo mul'atte. Gurri kiyya kun 10 uraa qabu wallahi. Rabbi na shaahidaa. Asiraayis uraa 10 qaba. Asiraayis 10 qaba.